ولنسيفها على رأسها قفتات كشون إسين مطر كبد خير من الدنيا وما فيها. شرفكان أرجان إسير رابات دتي تنبوت. الله أكبر. ويقول الله تعالى أما اللي الله كان إن المتقين في ظلال وعيون. شرفكان أرجان إسير رابات دتي تنبوت. الله أكبر. ولنسيفها على رأسها قفتات كشون إسين مطر كبد خير من الدنيا وما فيها. مي بريدنا أكم الله سبحانك يا الله. انت لون تكا قميلت شوف جتش هو دتشين قوتون إفتي يو أرغان إسيدا دتشي في سمي جدو قوتي يو بريدني فولا إسي إفني دتشي في دنياتنا خيسة هندر جرور رجعلي. انت لو تكتين خردتشي قميلت شوتو خير من الدنيا وما فيها. قماشة إسين في الراك أبدو قفتات كشو إسين في الراك أبدو سنيتو خير من الدنيا وما فيها. قفتات كشو إسين في الراك أبدو سنيتو خير من الدنيا وما فيها. الله ميك أجلو قلالي فوق إلي الدنيا تنخيسة جرتوند هوري أنا في أتي بربادة دي منو خنا هند مخينالي نمني يو أركي إرم مراتو خنا هند خنا هند در قفتا إسيتي جالا سنجاء صلوات الله وسلامه عليه جال اللونكين. اللهم اجعلنا من أهلها يا رب العالمين. ويقول الله تعالى أما اللي الله أنا كان جاء إن المتقين في ظلال وعيون. برور ربي إساني صداتي في ظلال قادس جنة خيستي وعيون إفي لقوان خنا خيسة جراتا مي تخيل كودي سلايتو وني جنة سيلو فندن ديسو مي أتئتمياتي. الله إن المتقين في ظلال وعيون. مي أورو تكا خيسة دكياتان أورو بريتو لفتجتا تيو كنيتي برتقانة مرد تيو كنيتي مانجو مرد تنا خيسة دك bishaan xaliilli bareedaan tokko si cinaan haa yaa'anii akkana mataan ciiftee burtukaana kana nyaatta gaaddisa bareedaa tokko keessa ciiftee mee khayaala godhi kanuma addunyaa kanaa akkas hin laalime maalayyaa jannata rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uume san. Allah inna almuttaqiina barwari rabbii isaanii sodaate fi dhilaalin wa cuyuun وفواكه مما يشتهون. جنة في قادسة أماس لقى بريدة خنا غيستي مدران أتفي تسيف جرسين جاء رب سبحانه وتعالى. كلوا نيادا كلوا نيادا واشربوا عقا. الله هنيئا بما كنتم تعملون. وان دلقات تنسان الدنيا ردي ربي جتش ظلمي ديبت ربي جتش همتو ديبت ربي جتش صدق آخنت ربي جتش غاري دبت وان خنا دبر ستنيف نيادا لغا جمدا سنجاء ربي سبحانه وتعالى. اللهم اجعلنا منهم. من أجي فردو أما اللي وصفي سيتين سيهما ربي تنوهما سبحانه وتعالى. مثل الجنة التي وعد المتقون. مي فكي جنة مؤمن توني بيلما سينا منيسا سنين سنيهما دقي فردا جاء رب سبحانه وتعالى. فيها جنة سنكيس أنهار من ماء غير آس الله وأنهار من لبن. أما اللي لقاتو جرا Mee ilaali, laga bishaan xaliila raammoon keessatti hin dhalanne, laga bishaan xaliila saaphaphuun keessatti hin dhalanne, laga bishaan xaliila urgaa qoftiin irraa yaa'an kana ka biyyeen keessa deddeemtee hin xureessine. Wa anhaarun kana qofaa miti, ammallee lagaatu jira. Min labanin, aannan gartee lam yataghayyar xa'muhu, aanan addunyaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoonii fi bakka takka keesse aanan addunyaa kun akka badu nuu himuudha. Aanan jannataa kana keessa nu beeksisaa jira. Aanan addunyaa kana yoo bakka takka keesse shurufkaa isaatii fi dhandhama isaatiif jijjiirama. Ka jannataa hin jijjiiramu. Allahu akbar. Aannan adii bareedaa kana kanaatu jira siin ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wa anhaarun, ammallee kana qofaa miti, ammallee lagaatu jira. Min khamrin, farshoorraa, ladhatin lishaaribiin, farshoo hoggaa dhuydu laagaa si murtu osoo hin ta'in, ta hoggaa dhuydu laagaa ta'e si xaliilchitu, ta hoggaa dhuydu. Allah Allah Allah. Farshoon duniyaadhaa yoo dhuyde si daddarbiti, firras si udaansifti. Ta jannataa, Allahu akbar. Wa anhaarun, ammallee lagaatu jira ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, min casalin musaffaa. Allah Allah. Mee ilaali, deeyma xaliila bareedaa tokko, deeyma gaarii kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka lagaa godhee si yaasa. Wa anhaarun, ammallee lagaatu jira jee, min casalin musaffaa, deeyma haalaan xaliila ta'e. Deeyma addunyaa kanniisaan dhala, deeyma jannataa hoolaata dhiiroo maaltu dhala? Allaha kanniisa san uumeetu si uuma. Subhaanallah. Walahum fiihaa, abootana qofaa miti, ammaas isaaniif taateeti jirti. Min kulli thamaratin, midhaanummaan isaan fadhan. Mee midhaan kam feeta? Mee midhaan kam jaalatta? Midhaanuma ati feete hundaatu siif ta'e. ومغفرة من ربهم. الله، waan tana hundarra bareeda, waan amma himne tana hundarra bareeda, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa araarama siif godhuudha. Kana hundaatu isaaniif jedha. Duba jannanni kun dachiin isii maalirraa ijaaramte? Labinatun min fidda. Allah. وأما بناؤها، mee jaarmee sirraa hin isinii hima. وأما بناؤها فلبنة من فضة ولبنة من ذهب. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة الراودي فم، قال نجئ: قلنا يا رسول الله، يا إرجماء الله، ما بناؤها؟ mee jaarmee isiidha waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isii tana irraa jaare nuu himi jedhaniin. قال حبيبنا صلوات الله وسلامه عليه: لبنة من فضة، أبو ميت الراجارمتي، ولبنة من ذهب، ذهب الراجارمتي. مي فوقي ذهب الراجارمتي لالي الرانتنا nama tokkotu addunyaa irratti makiinaa dahabaa oofata, addunyaa guutuutu isa odeessa. Allah, jannanni guutuu waan isin irraa ijaaramte dhageeffadhu. وملاطها مسك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Wanni gartee jeessoo yookaanuu mana san dahabarraa itti ijaaran miskiidha. أيها المؤمنون، duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra jannata san qunnamee seenu nu haa taasisu. Haga prograama keenya kan biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum.